الله معز من أطاعه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه، مجيب دعوة الداعي إذا دعاه، وهادي من توجه إليه واستشهدا، ومن أقبل إليه صادقا تلقاه، ومن ترك لأجله أعطاه فوق ما يتمناه، ومن توكل عليه كفاه. فسبحانه من إله تفرد بكماله وبقاه. أحمده سبحانه حمدا يملأ أرضه وسماه، وأشكره على سوابغ النعماء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا معبود بحق سواه، شهادة ندخرها ليوم لا ينفع فيه والد ولده ولا ولد أباه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه واجتباه، وأسرى به إلى سماه، وأراه من عظيم الملكوت ما أراه وقربه وأدناه، وأوحى إليه ما أوحى. اللهم صل وسلم عليه ومن نصره وآواه. أما بعد، إخوة الإيمان، موضوع خطبتنا اليوم: نحن في غفلة. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، eegaan Rabbii keenya faarfadhe، Nabii keenya irratti nagiyaa rahmata buufadhe، insha Allahu ta'ala khutbaa keenya kanarraatii wajjin hogguu wal isin barsiisu، nu hundinuu akka jirrutti daguu keeysatti argamna ja, of dagachuu keeysatti argamna ja. أولا عباد الله، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. نعم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. فقد فاز من أطاعه واتقاه. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، sodaa dhugaasan Rabbii tokkicha haa sodaannu. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Nama Rabbii tokkicha sodaate، Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan inni rakkoo inni keessa jirtu hundaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fala isaaf ta'a jechu. من أطاعه واتقاه، way waa milkaawee namni qaalii Rabbii sodaatii qaalii Rabbii isaa godhe. وخسر وخاب من كفر به وعصاه. Way waa hongawe، way waa khasaare namni duba qaalii Rabbiitti kafre، obboleeyyan Islaamaa، Rabbii isaatti dilaaw. عباد الله، إن فراركم من الموت لا بد أن تلقاه. Du'arraa baqachuun، obboleeyyan kiyya، du'arraa naman baasu. فاتقوا الله وسارعوا إلى ما يحب ربكم ويرضاه. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، haa daddafnuu gara duba waan Rabbiin keenya jaalatuutti haa daddafnuu san. Cibaadaa Rahmaan، عباد الله، جعلكم الله بحمده أمة واحدة. Rabbii keenya galanni haa ga'u، ummata tokko nu taasise. جمعها بنبي واحد على الحق. Duba obboleeyyan Islaamaa، ummata nabii tokkoon haqa irratti walit qabamu. والهدى والتقى. Ummata nabiin subhaanahu wa ta'ala qaceelumtii fi sodaa Rabbii irratti walit qabe tokko، Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata nabii tokkoon nu taasise. إنه رسول الله محمد. Kan haqa irratti walin nu qabu ergamaa keenya، ergamaa Rahmaan. أمة الإسلام، إن أمتكم أمة واحدة. Isin ummata tokko، ummata Islaamaat. وربكم واحد. Rabbiin keeysan illeen tokko، waa lamaa miti. ونبيكم واحد. Nabiin keeysan illee waa lama sadii miti، tokkuma. وكتابكم واحد. Ummata kitaabni isaa tokkoot. وقبلتكم واحد. Isin ummata qiblaan isaa tokkoot. وهدفنا واحد. Akkasuma ummata kaayoon isaa tokkoot. Yaa gabroota Rabbi، عباد الله، ويعلم المسلم أن التوحيد الذي أكرمنا الله به أغلى وأغلى من كل شيء وأعلى من كل شيء. Obboleeyyan Islaamaa، tawxiinni isinarraa harkaa qabdan kun waa hundaa olii، waa hundaa ol qaaliidha. عباد الله، ويا فوزنا ويا سعدنا أن كنا من أمة هذا النبي الكريم. Obboleeyyan kiyya، waa milkii teenya، way waa gammachuu teenya ka Rabbiin ummata nabiyyi arjaa kana nu taasis. عباد الله، ذكى الله نبينا صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه وتعالى نبي خينيني كل ليس. ذكاه ربه في كل شيء. وهند خيست ربي سبحانه وتعالى نبي خيني كل ليس. زكاه الله من فوق سبع سماوات. Samii torbanii olii qulqulleeyse.. Zakkaahu Allaahu fii aqlihi wa qaal maa dalla saahibukum wa maa gawaa. Saahibni keessan haqarraa hin mayne, haqarraa hin jallanne ja'an waa'ee aqlii isaa hogguu dubbatu. Zakkaahu fii basarihi wa qaal maa zaaghal basaru wa maa xaghaa. Waa'ee arkaa isaa hogguu dubbatu, obboleeyyan Islaamaa, ijji isaa takkaa waan nuti hayyamneef malee hin laalle jeen Nabii keenya qulqulleeyse. Zakkaahu fii sadrihi wa qaal alam nashrah laka sadrak. Sa qoma tee siin bal'ifnee ja'an. Zakkaahu fii ismihi wa zikrihi wa qaal wa rafa'naa laka zikrak. Maqaa isaa hogguunii fi ol fuudhu Rabbi subhaanahu wa ta'aala, sa maqaa laa ilaaha illallaatii wajjin maqaa kee walitti hin hiine, maqaan kee akkaanii fi dubbatamu sadarkaa tee si ol hin kaafnee ja'an. Zakkaahu fii xahrii wa qaal wa wada'naa anka wizrak. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hogguunii fi isa qulqulleessuuf deemu dilii tee sirraa laman keenye ja'an. Wa zakkaahu fii sidqihi wa qaal wamaa yantiqu anil hawaa. Dhugaa dubbachuu isaa hogguu dubbatu, takkaa nabiin keenya subhaanahu wa ta'aala haqa waan.